Geerari geerarnaan jetti maal qaba yoon geerare. Fedhii rabbii guddaatiin saaqamte nurraa hurreen. Caayaa ijaaf miidhaguu mayri isaa daraare. Halkanii guyyaa teessuus teessoo naman dabbarre. Caayaa diiniif duniyaaf jala teessee ni raarre. An barbaadeetiin dhabee, an barbaadeetiin dhabee markaza malee na agarre. An barbaadeetiin dhabee, an barbaadeetiin dhabee caayaa diin malee hin garre. Ani waa hunda dura rabbiin faarfachuu fedhe. Alhamdulillahin jaa waa hedduun irra harkadhe. Ilma namaa taheetiin carraa waa yaaduu hurkadhe. Islaaminaa naaf kenne kabajaa natti godhe. Aqiidaas na bareeche ahlu sunnaa na godhe. Awaama nan taasifne carraa baratu hurkadhe. Waa hedduun irra harkadhe. Waa hedduun irra harkadhe tana fakkeenyumaan dubbadhe. Ammas niimaa rabbiirraa an fayyaa guutuun qaba. Harkaa miilli koo fayyaa niin dubbadha arrabaan. Harkaa miilli koo fayyaa niin dubbadha arrabaan. Waan hin laales niin harkaa ijji koo fayya qaba. Waa hundas niin dhagayaa gurris fayyaa na qaba. Namaaf sagadaan jiru, namaaf sagadaan jiru mataan koo fayya qaba. Tanaafuu deddeebisee, tanaafuu deddeebisee rabbi faarfachuun qaba. Dhukkubsadhee rakkadhee mana haakimaan jiru. Zulmiidhaan roorrifame mana hidhaa waan jiru. Maraatummaan dhibame karaarra bulaan jiru. Miskiinummaan rakkadhee bakkee bulaa waan jiru. Ni'imaa hedduu nuuf kennee nuti yaadataa hin jirru. Tan hin qabnee firaarraa tan qabnu ammoo hin garru. Shukriinsaa deddeebisaa, shukriinsaa deddeebisaa lammii tiyya yaateru. Eegaan faaruu rabbiitiin dubbii too jalqabadhe. Dhaadmayaa fi nagayaas nabii korra buufadhe. Assalaatu wassalaamu alaa habiibii jedhe. Wa aalii wa asaabii taabii asittan fadhe. Wa alal mu'miniina kunoo waliin gayadhe. Obboleeyyan qaqqaalii isin hunda simadhe. Assalaamu alaykum. Assalaamu alaykum wa rahmatullah jedhe. Ganaachiinsi deebisaa karaa markas furqaani. Caayaa tokkummaan ibsee isinuu ni gartani. Wal yaaduuf waliif yaaduu qofaa ni beekamani. Wal nyaatuuf walii yaaduu xabi'aaf hin qabani. Shabaaba diin jaalatu shamarreenis darani. Felekkisii hanga'ii saarii dagaagii ka'ii bakkan gahinis gahii jennaan markas furqaanii. Gufuu meeqa dabartee as geesse markazuna. Waa garii ni dubbanna garii immoo rabbiif dhiifna. Shira meeqa obsinee as geenye yaa jarana. Nama meeqaan laffa'ee diiguuf markaza kana. Diigamuun kheyri taatii rabbiin namaaf tolchinaan. Rabbi kheyrii nuuf godhee tanaaf isa faarsina. Lakal hamdu yaa Rabbi, lakal hamdu yaa Rabbi nuti suma faarfanna. Eega Rabbii guddaatii namni an hin daganne. Galata isaanii himuu malee an biran kunne. Namummaan qabu namni naman galatoonfanne. Kulli gamtaa ifaa guddina osoo na balun jenne. Fakkeenyaaf tokkoon kaasaa yeroo tiyyaan naan fuune. Pirezidaantii gamtaadhaa nama oliif hin fuune. Ganamaa fi galgalaas nu ziyaaruun ifanne. Ustaaz Habiib Muhammad, Ustaaz Habiib Muhammad seenaa waas hin daganne. Markazul Furqaan jennaan namni seenaan dubbatu. Haadha markazaaf taatee yogguu tattee rakkattu. Sa'a 24 markazarraa hin baatu. Himoo isii baay'iftee kan qophaa isii jirtu. Akkasiin ijoollee kakkashtii tana harkatte caaltuun. Mudiira teenya caaltu seenaan waas hin dagatu rabbiin sirraa jaalatu. Nama 30 gayuutu yaa'e markazarra. Gariin dubbiin hubanne shawwaa dameeti shira. Caaltuuf saahibtitti sii qofaa hafe yaa jara. Qishnaa farraba hedduu obsaa ni gayaannarra. Qishnaa sanii sobsitee kaayyooteerra cichitee baga goobaan galattee jennaa ni arra misraa. Qishnaa san obsitanii kaayyoorra cichitanii nama baay'ee hortanii baga goobaan galtanii jennaan Caaltuu fi Misraan. Arrammoo Rabbi hamdii kunoo Markas Furqaani, ijoollee wal jaalattuu beekamtu tokkummaani, ijoollee kaayyoo qabduu ilmaan abbaa Furqaani, tokkoo fi lamaa miti shabaabaaf shamaraani. Barsiisaadhaati jiraatu nuu fedhii Rahmaani, hanga'ii filiqqisee mul'adhuutii mul'isee lammii diin nuuf barsiisee diiniin sammuu gabbisii jennaan Markaz Furqaaniin, hanga'ii filiqqisee mul'adhuutii mul'isee lammii diin nuuf barsiisee diiniin sammuu gabbisii jennaan Markaz Furqaaniin. Eheey, baga gammaddan jennaan warri Markaz Furqaani, rakkoo meeqa obsaniiti har'a as gayani. Shabakaanis rakkachaa madaamiinis darani, yeroo meeqarraa waamtii osoo gad hin fixini. Maayikii tiyyanaaf qabaa na waamte namittiini, carraa namaaf dabarsaa turuu hin oolu ani. Ustaadii kiyya qaalii wahii nan mufattani ja'anii yeroo hedduu garaa nu balleeysani. Hundaafuu obsitanii diinqarriin foon qabdanii guyyaa irraa geeysanii baga goobaan galtanii ilmaan abbaa Furqaanii. Eheey, baga gammaddan jennaan warri Markaz Furqaani, rakkoo meeqa obsaniiti har'a as gayani. Shabakaanis rakkachaa madaamiinis darani, yeroo meeqarraa waamtii osoo gad hin fixini. Maayikii tiyyanaaf qabaa na waamte namittiini, carraa namaaf dabarsaa turuu hin oolu ani. Ustaadii kiyya qaalii wahii nan mufattani ja'anii yeroo hedduu garaa nu balleeysani. Hundaafuu obsitanii diinqarriin foon qabdanii guyyaa irraa geeysanii baga goobaan galtanii ilmaan abbaa Furqaanii. Iddoo raahaa qalbiidhaa tan keessatti hin hirarre, halkaniif guyyaa teessuus goota naman dabbarre. Akkumaan sila je'ee markaaza malee hin garre, bootaa tokkummaa malee gandummaan keessa hin jirre, bootaa jaalala malee jibbaan itti hin magarre. Markaza jabeeffadhaa qeerroo teenya yaa qarre, daandii haqaarraa gorree, daandii haqaarraa gorree hallaayyatti kan qarre. Xumuruu kiyyaan dura namneen hanin daganne, saahibban ijoollummaarraa wal jaalachaa guddanne, gayraruuf yadaleessuuf warra karaa nuuf bane. Dandeettii osoo qabduu maaliif ittiin hojjenne? Dandeettii osoo qabduu maaf hin walaleessine? Ja'anii yeroo hedduu osoo niif hin hifanne. Ilaahii lakal hamduu saahibban sinnaaf kenne, arjaa kenneen hifanne, arjaa kenneen hifanne, si faarsee takkaan kuufne. Dandeettii osoo qabduu calliftee taa'uun fafa, calliftee taa'uun gahee dammaaqii ka'ee lafa. Ja'an saahibban kan koo obboleeyyan hangafa, dhaamsa keessan qeebalee inshaa Allah niin dhufa. Jennaan baay'ee gammadee qilleensarraa fi lafaan. Kunuu arra dhufneeraa nurraa saaqamte cufaan. Rabbummaan nu fayyamnaan khayriin ittuma fufa. Jecha isaaniif hin qabu saahibban kiyya cufa. Maqaa isaanii tarreessee guyyaan himuus ni dhufa. Fuuldurri keenya ifa. Fuuldurri keenya ifa finta baasiis hordofa.